an engadda sinin hin jenne soba kijiba dirama hojjetame kuni wanti xono qolame wan sihiri wan shirri wan shikri hinjiru abadani jedhe mudhi qabadhe akkanatti parsanti dhibban gachu godhe sinitti tokko mo fe warri giddiidhu manechuudha warri giddiidhaan akkasi jedhan tokko jiru bareto mirkaneefiti sirriidha akkasumadha ukubera sihiriidha shinkiririidha pinchiririidha zimjedhi fayyo baay'een dubbatini osoo dargiidhi ukkubsatteetti ishi amma akkam taatu jedhe akkani ta'aa jiru kanatu argitan aareen jira barboba'e komantii nama tokko fa aare dhukkubsatteetti rooza itti hojjetameera dhugumadha wallahi dhugaa faayidhe kan barreessee jira kakate dhugaan kan kiristaanaaf kakatame wallahi muslimaaf kakatame lamaan isaa ulfaana kan kakate faajjira Care ha argisaniire an asinin jenne deebi'anii prankiidha diramaadha saidoo irratti hojjenne jedhuun jedhe la zoro garuu wantichi kijibadha diramaadha prankiidha drishinoodha dhugaa miti jechuudha garuu isin warri akkanuma jechuun nama tokko jibbuudhaaf karaarra warri jirtan sababa way argatanii shartat jettanii dhaqxanii sobdanii kuftanii miilla jalaa kaastunis maali sumayyaadha jechuudha sumayyaadha jechuudha sumayyaan amma hirr jettee waa'ee amantaashi mirir jettee haasofte yeroo isaan shirkii kanarratti haasa'anii jechuudha waa'ee amantaashi waa'ee rabbii haasofte waa'ee isaan itti haasaanu waa'ee maqaa na balleessanu hin jenne isheen dhugaa dubbachuudhaan maqaa ko balleessan illee hin jenne ani rabbitti shirkiin hojjedhu jette rabbi naa eegu jette isheen waa'ee amantaashitu ishee quuqe baay'ee kana akkamittan godhaan jette malee maqaa ko badeeyyuu hin jenne maqaa ishee argitanii jabina ishee akka ishiin jara caalte warra osoo hin mirkaneeffatiin haasa'u moo akkatti isheen caalte innaa baay'een keessan yeroo baay'ee tokkumaan kaatanii murteessina tokko wanti murtaa'u jiru ragaanuu sadiidha baay'ee ragaa yeroo rageessu nama meeqa nama sadi isin garuu viidiyoo takkitti sana argitanii way sheeka bira hin geessine se'idoo way maaliin jenna isin hin jenne isin illee hin jenne reetanii gaa xurumbaa keessan afuuftanii roza as deemnan hin bu'aa achi deemnan ዛሬ ደግሞ ሌላ ለቅሶ ነገም ሌላ ለቅሶ ከመ ጀዳሚ ተኮ ሶፍቲ መከኑማ ሁንዱማ በዋካት ኮመንቲ ጀላ በቃ ቱቃ ማንጀራ አርጊተኒ ሁኒካ ሙዲ ዳቴራ ዋይ ተለያይተኒ ከንጀር ሲናማሙቹ ኮመንቲ ደንገዳሙ ኢና ዲላ ኮመንቲ ደንገዳሙ አጃኢበ ይትቹ ከናፍዩ ነጋንስኒ ባቶ ከማጀምቶ ረብቶ ተቂያ kamjurtu annaga ke galata waaqato baga jiraatan magara geessani ani yeroo viidiyoo kana dhufan ani mi isa engadda namni baay'een na loleefani miira keessa galeen nama baay'een na lole komantii baay'een miyuutii godhe dhugaa dubbachuudha maali qab godheen sobaadhaan jedhe kun tish maal kunin jedhe silaa maaliif moobaayilii ishee harkaan qabattee deemti too of olaalte mashaarbii seeraan uffata maachii akkamitti uffatamu jee ad exact fageesseen ilaala xabgoona alma takka researching kiyya sabduubaa bira ga akkanatti wish jedhee akka mucaaraasi shururu wayne roza itti godhame sowan akka jedhe viyuumsaayu guddaa naa ta'a ture garuu wantichi waan ciiggaasiisa waan jibbisiisaadha argitanii isaanuu afaan isaaniitiin akkatti jibban siirichuu mayyuu isaanuu shirkii akkanaadhanii nama amantaan qabneedhanii kun seexana duubaa deemuudha jedhanii akkatti isaan amma jibban argitanii isinillee jibbuu balaaleffachuu fi kun hin hojjetu qabdu malee dhugaadha hin hojjetame irratti ta'e jettanii ushururuu jechuun qabdani anammatu waan akkana dhagee akka amantaa kiyyaatti ushururuun jedhu hin cabdi kun humaa faayidaan qabdu eessayyuu geessu kaalaas waan kufe waan ta'e akkas jettee zeeroodhaan baay'isa wayne na asirra si baachu namoonni baay'een keessanii taragaggaa yeroo waan tokko dhufu dhugaamoo sobatanii hin deemtu viidiyootti aanu waan itti aanu achiyoo eda deemtanii bira geessachu
Dateetti bira geessu dhugaa ta'uusaa soba ta'uusaa diraamaadha piraankiidha direeshinoo bira geessu. Osoo wayitiyyuu Roozaan guyyaadhuma sana galgala viidiyoo kan biraa gadhiistee turte. Isin har'ayyuu annamuma akkamii jiran si'a dayyuusa. Ammumayyuu fayyite baga fayyite itoosaa kana haasaaniiti bar otoosaa kana haasaanii dhugaa dhaqaa komantii ilaala fayyite baga maal taate dura yoo dhukkubsatte aanoo dhukkubsanneette humaan taaneette namni humaatti godhe hin jiru warra jaarraa 21 keessa waan likiskisii kana namatti godhu jechuun bakka ergamtuu seexanaa ta'u jechuudha. Hojii seexanaa hojjechuudhaan garaagara miti kun hojii seexanaati. Silaa waaqni waan akkanaa hin barbaadu waan akkanaas hin hojjetu waan ta'e waan akkanaa kan barbaadu immoo kan hojjetu seexana. Kanaafuu jala deemtuu seexanaa ergamtuu seexanaa ta'uudha kun. Kanaafuu waaqni nama haa eegu. Innaa ani miira kee xinnoo seenee jira maal namootni muraasni wayii girrisni wayii bakka akkuma waan jechuun Roozaan miidhamte ani immoo hin miidhamne bakka isheen fayyaadha jedhe wayitti fudhataniitu anatti girrisan. Baay'een isaa immoo muyuutiin godhayyuuti. Na aarsiidha jechuudha. Anyways Sumayyaa dhugaan ishii bahee jira. Garuu mirir godhaniini waan dubbattu wallaalte waan aartu wallaalte akkatti haasoftu iyyuu wallaalte. Yeroo sana akkana jedhan jechuudha. Ka isheerra darbee warri ishee hordofan Amaariffa dhaggeeffatan hundi isaanii baay'ee tabasaachaan. Wantichi amantaa faana wal qabata waan ta'eef jechuudha. Miira keessa isaan gashee keessuma baanii Sayidoorraa adda bahii bakka adda bahiirraa waan qabdurraa hirmaadhuti adda bahii maayini kuni waan isaan jedhanii hin arrabsine illee hin jiru. Jecha isaan fayyadamanii hin arrabsine illee hin jiru. Yaasaaf firaal jedhan kun waan nama saalfachiisudha jedhan. Because wantichi waan amantii faana wal qabatuuf jechuudha. Namni amantaasaa kabaju, namni waaqasaa kabaju waan akkasii hin godhusi gadi ba'ellee godhameera dheellee hin haasa'u. Maaliif ati waaqa amanatte taanaan waaqa sanatu waan hin taane hundumaa sirraa hiika malee gadi baatee ebelishee ekelishee jechuun iyyuu hin barbaachisu. Ekeluutu akkas godhe ebeleet akkas narratti godhe hin jedhamu. Hafuura hamaadha. Hafuura hamaan sirraa cabaa kalas cabe. Sijjammar namni sun nama sirriidha. Namni kana dalagu nama sirriidha. Garuu hafuurichi sun kee hafuudhamna innis nama sirriidha. Hafuura keessa taa'ee akkas godha. Hafuura keessa taa'ee seexanatu keessa taa'ee hojii seexanaa hojjeta. Seexana sana kee baasnaan garuu namni sunis nama nagaadha. Nama sirrii qajeelaa waan daba hin yaannedha. So kanaaf ilaalameetu waan akkanaallee hin haasa'amu nama sanallee qiimiin hin qabatamu namni sanallee loluuf hin barbaadamu namni sanallee hin himatamu akkas innaa amma aareen jira kee bishaan wayii dhugaatii iyyuu jedhaas.